Ashama akkam jirtu hordoftoonni caalitu bakka jirtanitti nagaa waaqaa isinii haa ta'u. Warreen mana koo faaraa taatan subscribe gochuun maatii ta'a. Warreen kaan like gochuun dagatina. Akkasumas warreen toora Facebook, TikTok, Instagram fayyadamtanillee mallattoon YouTube profiilii koo jalatti argama. Achi jala seenuudhaan subscribe gochuun gara mana kootti kottaa. Mana kootii wantoota barsiisoo fi bashannansiisoo kan ta'an argachuu dandeessuun isiniin jedha. Har'a kan inni isinii fidee dhufe seenaa shamarree tokko karaan toora TikTokitiin kan hin argadhe jechuudha. Ishiinis yaada keessa ishiitti ishii dhiphise yookaan immoo seenaa jireenya ishii keessatti argamtu tokko kan nu qooddedha. Namoonni akkasii yeroo waan akkasii nuuf qoodan egaa dhiphina sammuu isaanii keessatti argamu nurratti hiratanii nurraa yaada fudhatanii sammuu isaanii sana dhiphisna isaanii sanarraa xiqqoo boqochiisuu fi wantoota darban sanarraallee gara fuulduraatti barumsa argachuu waan barbaadaniif isinis dhaggeeffadhaatii koomentii jalatti yaada barreessaaf isiniin jedha. Tole waanuma ishiin barreessite kan inni isinii dubbisu ta'a. Haay caaliyyee nagaan siif haa ta'u. Kanan si bare karaa TikTokitti ergaan guyyaa si bareetii viidiyoowwan ati gadi lakkistu yeroo yeroodhaan nan hordofa. Hedduu barumsa naa ta'e garuu maal godharee waan darbe ta'e. Haa ta'u ammas mee keessa koo sitti qooddadhaa yaada kee tokko naaf qoodi. Kanan itti dhaladhee godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Bachoo keessatti ganda baadiyyaa keessa. Umurii keenya daa'imummaatti harmeen keenya nurraa boqotte. Sababa harmeen keenya boqotteenis abbaan keenya fuudhe. Erga abbaan keenya fuudhee anii fi haati manaan abbaa kootii walii galuu hin dandeenye. Mana keenya keessaa ani mucaa hangafaati. Anaa gaditti namni umuriin isaanii naa gadi ta'an namoota sadiitu jiru. Anis walii galtee haadha mana abbaa kootii walii waan hin dhabeef barnoota koo kutaa 8ffaa gargar kuteen gara magaalaa Finfinneetti godaane. Magaalaa Finfinnee mana namaa keessatti qacaramee waggoota 3 hojjadheen gara biyya Arabaa yaaluu jalqabe. Gara biyya Arabaa ergan dhufee waggoota 12 lakkoofsiseen jira. Haa ta'u garuu waggoottan 12 keessatti wanti ani kana jedhee jireenya kootiif qabadhe tokkoyyuu hin jiru. Obboleeyyan koo sana hunduma isaaniitu barsiisee xumursiiseera. Isaanis hojii qabatan lamman isaanii immoo haadha manaa fuudhanii jireenya mataa isaanii qabatanii jiru. Tokko immoo yeroo dhiyootti kan barnoota isaa xumuree fi hojiillee qabatee jira. Haa ta'u garuu hanarras manuma namaan jira. Wanti kan kooti jedhee qabadhe wanti kan koo homtuu hin jiru. Isaanis obboleettiin keenya waggoota hamma kanaa achitti turtee nu faana gubattee nu barsiifte jedhanii yeroo ammaa isaa wanti naaf yaadanii wanti akkanan ol keewwadhuuf naa yaadan tokko illee hin jiru. Nan galas jedhee gaafan yaadu harki koo duwwaa jira. Nan taa'as akkan hin jenne umuriin koo biyyoormaatti dhumeera. Humni koos xumurame, qaamni koos xumurameera. Obboleeyyan koo har'allee edda mana godhatanii anaaf naa yaadaan jiran. Ammas harka isaanii bal'isanii akkuma nan isaan gargaaruuf na eeggachaa jiru. Ani garuu dadhabaan jira. Hiriyyeewwan koo hedduun isaaniillee na gorsanii dadhabaniiru. Kanaaf ati mee maallaan jechuu dandeessa? Viidiyoowwan ati yeroo yeroodhaan gadi lakkistu miira koo waan na tuttuqaniif anis barreeffama kana sii barreessuu danda'e. Yaada kee xiqqoo naaf qoodi nagaan naaf qoodee koo. Tole akkuma dhageessanidha.
guyyoota lamaan dura kan ergameedha. Yeroo dhabiinsarraan kan ka'e naamama hin deebisneef jechuudha. Egaa kana duras dhuguma yeroo baay'ee waa'ee shamarree biyya Arabaa kana na dubbisa. Maaliif dhibee keessa keenya jiruudha. Wanta nama kamirratti raawwatudha. Kanaaf jecha yeroo marayyuu dubbachuu hin dhiisne jechuudha. Ammas gara fuulduraatti hin dubbanna. Namni hedduunis dubbateera. Namni hedduun waa'ee shamarree biyya Arabaa kanarratti haasa'e jechuudha. Ta'u malee kan obboleettii keenyaa kun immoo xiqqoo ishee nama gaddisiisa. Waggaa 12 biyya ormaa keessatti jechuun umurii ishee gimmaasha isaa fixxeerti biyya ormaa keessatti, mana ormaa keessatti. Manni ormaa waggaa 2 iyyuu amma nurfaatu ni beenna. Waggaa 12 jechuun immoo agam dandeessu akka isheen taateyyuu ni mul'isa jechuudha. Haa ta'u gaa obboleettii koonis akka nama tokkotti wanti siin jedhu yoo jiraate isa darbee fi hin gaddiin. Wanti hundumtuu kan ta'u gaarummaadhaafi. Isa darbee waan darbee akkanan deebisanii isa fuulduraa dhufu sana garuu fuulduratti bishaan waan fuuldura darbee deebisnee waraabbachuu dandeenya hin dandeenye. Isa fuuldura keenyaa dhufu sana garuu waraabbachuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu atis isa kaleessa darbe sanatti hin gaddini. Maaliif ati amma kaleessa obboloota kee barsiisterta, obboloota kee galmaan geesserta, wanta badaa irratti mitate kan oolte wanta gaariidha. Maaliif obboloonni kee sunitu ati jiraachuu baatte kufanii karaa irratti si jalaafu iddoo galma isaanii hin gaani ijji si jallata, isaanis immoo nama laalaafu ijji isaan jallata jechuudha. Kanaaf ati goota anaaf maaliif obboloonni kee bakka irratti kufanii nafne bakkaan qaqqabsiifatteerta, anattaafu jette isaan dursisiifatteerta waan ta'eef waan si gaddisiisu miti. Umni kee dhumuunsaa, yeroon kee dhumuunsaa na gaddisiisullee ati waan gaariirra, oolmaa gaariirra ooluun kee hedduu na gammachiisa. Kanaaf itti si gammadeera. Isa gara biraa obboloonni kee siif yaaduu dhiisan immoo yeroo hundumaa jechuudha. Ati gaarummaa namaaf ooli malee namarraa gaarummaan eegin yeroo hundumaa jechuudha. Si'iif kan sii kaffalu oolmaa kee rabbii, ati argachuu kan dandeessu oolmaa kee harka rabbii gubbaarrayyii malee harka namaarrayyii miti. Isaanittis hin gaddini, gammadii jiraadhu obboloota kee wajjin. Kan biraa kan isin jechuu barbaadu waggoonni 12 darbarsuun darbaniiru. Obboloonni kee immoo har'a of danda'aniiru. Mana mataa isaanii qabatanii jiraatu. Kan keessaa xiqqaa jette kunillee nama of danda'ee jiraachuu jalqabeera jechuudha. Kanaaf hundumtuu sirraa bu'anii of danda'aniiru. Ati gahee haati keessatti kennitee deemte sana baateerta, fixatteerta. Amma garuu maal gochuu qabda? Guyyaa har'aatii kaaste ofitti deebi'uu qabda. Ofii kee barbaaddee argachuu qabda. Maaliif? Atis jireenya mataa keetii jiraachuu qabda. Atis bultoo kee bultee gara fuulduraa rabbiin si gargaare, rabbiin si kenne maatii kee jiraachisuu dandeessa. Kanaafuu ofitti deebisiin jechuun barbaada. Ofii keetti deebi'uudhaaf, ofii kee waan barbaadde argachuudhaaf dirqama waggaa dheeraa lakkoofsisuu sin barbaachisu, dirqama waggaa dheeraa taa'uu sin barbaachisu. Yeroo hamma qabdu kanarraa, waan hamma qabdu kanarraa kaasitee of sassaabuu yaali, of qabii. Kanarra gara sana dhiisi, yaada kee iddoo tokkotti walitti fidi, isa darbe dhiisi, hundumaa dagadhu hin gaddini, hundumaa gammachuun dabarsi. Egaa sadarkaa irra jirtu tokko jettee jalqabuu waan qabduufi guddaa siin hin jedhu ofii keetii akka nama tokkotti waggaa 2 ofii kenni. Duruu isa guddaa dandeesseerta waan ta'eef waggaa 2 ofii kenniiti. Waggaa 2 keessatti wanta siif ta'u qabadhu. Erga waggaa 2 fixxee qabatteen booda nagaatti biyya ormaa jedhi giiftii koo gara biyya keetti galii wanta xiqqoo hojjedhu biyya kee irratti jiraadhu. Gammachuudhaan yeroo kee obboleeyyan kee wajjin dabarsi.
wajjin hin jiraadhu. Kanaan alatti garuu wantoota darbe yaadatte sammuu kee dhiphisinii biyya ormaa keessatti yeroo kee kanarra yeroo dheeraa hin gubini. Galin siin jedha. Waaqayyoon bakka jirtutti nagaa siin yaa kennu. Yaada kees immoo waan nutti hirmaatteef galatoomi siin jedha. Waan barbaachisuun yaadanis maaliinis jabeessinaa si bukkee jirra. Warreen kana ol ta'an hedduu jiru. Maaliif ati ofitti gadduu hin qabdu. Warri karaa irratti jalaa badee maatiin illee haa ta'u karaalee garaa garaatiin jalaa babbadee maal jedhee humni isaanii godhatti badee jira. Ati garuu dhimma irra oolchite waan ta'eef maqaa tokko keesse waan ta'eef dhakaa bu'uuraa tokko keesse waan ta'eef umaatti hin gaddini itti gammadisiin jedha. Obboleeyyan ishiis illee akka tasaa viidiyoo kana akka tasaa dhageessanuu jiraattan ta'e obboloonni ishiis obboleetti keessaniif yaadaan isiniin jechuu barbaada. Obboleettiin keessan iddoo ishiin teessee isin barsiistee galmaan isin geesse kun isin beekoo baattan yaani nan beeka iddoo ishiin jirtu ibidda gubbaarra teesseeti asiin isin geesse iddoo jirtaniin isin geesse waan ta'eef obboleettii keessan kunuunsitanii qabachuu qabdu. Kana booda ija harmee keessan ittiin ilaaltan sanaan bakka harmee keessanii isinii buutee waan asiin isin geesseef ishii immoo hangafa keessa waan taateef akka harmee keessanitti ilaaltanii kunuunsitanii aga dhumaatti ishii jiraachisuu qabduun isiniin jedhan. Maaliifin otoo ishiin jiraachuu baatte ishiin hangafa keessan ta'uu baatte isinis karaa irratti kuftanii haftu ture ishuu kun beekamaadha waan ta'eef kanaaf obboleettii keessan hin gatina. Akka ishiin gara biyya ishiitti galtu akka jabaattanii jaalalaaf tokkummaa wajjin jiraachuu dandeessan yeroo hundumaa ishiitti maan isiniin jedhan. Galatooma fayyaanaata.